بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin bagas. المتشبهين من الرجال والنساء. رسول عليه الصلاة والسلام gartee Rabbiin سبحانه وتعالى ni abaare dubartii gartee dhiiratti fakkeessitu, akkasumatti illee dhiira dubartitti fakkeessitu Rabbiin abaareeti jira. Obboleeyyan kiyya, zamana kana addunyaan jijjiiramtee jirti. Obboleeyyan kiyya, addunyaan keessa yeroo tun walumaa galatti, obboleeyyan kiyya, jijjiiramtee, dargaggeessinis dubartiinis jijjiiramteeti jirti. Arra guyyaa arraa kana zamana ammaa ni agarra, obboleeyyan keenya, dubartii Islaamaa agarta uffata Islaamaa bakka silaa uffatu uffata gartee kaafira kan gartee faranjii uffatti, kofoo faa gartee yaani gartee shurraaba gubbaa kana gartee jinsii adda addaa ta'e isaan qabdu, gartee ta qaama kan akka isaan hacuuccuttan kaayyatan. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin سبحانه وتعالى nun jallisin. Obboleeyyan kiyya, amantii bareetan garii gartee karaarra yoo gartee kofoo tana if gaafata, san namaatu itti kaaye moo siitu nama itti kaaye moo ifiif kaayatteetteeti? Gartee ajaa'ibda akka qallina qaama isiitiin walitti yeroo garii manattu gartee kofoo akkasiisan gargaarsa namaa barbaaddi. Wallaahi, dubartiin akkasiisan namarraa baasu hin dandeessu, uffachuu ifirraa illee baasuu hin dandeessu. Uffata isiin uffattu hin argine. Obboleeyyan kiyya, aqli hin qabnu. Gartee dubartiin tun gartee uffata akkasii uffattu, obboleettiin teenya manatti namni isii gargaaruu qaba. Dubartiin Muslimaa kabaja qabdan, yaa obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaadhu. Hajjii gootee, salaattee, madarasaa deemtee, ibaadaa adda addaa godhattee, waa hunda keessatti uffata akkana uffachuun, obboleettiin teenya maatiin isaa gartee dubartiin jaartiin isaa takka akkana uffachuun, obboleettiin intaltii isaa uffachuun namarraa hin eegamu. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Gartee yaa warra Rabbitti amane, maatii teessan, lubbuu teessanii fi maatii teessan ibidda jahannam jalaa gartee walaba baasaa jaa. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته jaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hundi keenyaa gartee tiiseedha, gartee guyyaa qiyaamaa nu gaafata waan nu jala jira. Dubartii Islaamaa uffata isii dhiiftee jirti. Obboleeyyan keenya, gartee uffata gartee dhiiraa deebitee jirti. Dhiirtinis akkasumatti uffata gartee isaa dhiisee uffata dubartii uffata, gartee xuucha gartee huccuu qaqalloo tana, gartee qaama ooraa saalaa isaa cufa agarsiiftu, gartee qaqalloo tana tachiin ciraa kaayyatee deema. Subhaanallah, ka dhiirarraa dubartii fakkaatu jira. Obboleeyyan kiyya, gartee Rabbiin سبحانه وتعالى ummata akkanaa kana nun godhin. Obboleeyyan kiyya, addunyaan jijjiiramtee jirti. يا إخواني وأخواتي في الله، زمن الآخر keessa jirra. Obboleeyyan kiyya, gartee saniif addunyaa tana keessatti uffata babbareedaa uffachuu qabna. Gartee dubartii Islaamaa agartee, obboleettii keenya dubartii Islaamaa agartee, yeroo hunda uffata dubartii gartee silaa uffata Islaamaa uffattu faranjii fakkaatti. Kofoon eessaa dhufte? Kofoo uffachuun ta gubbaa gartee waan gubbaa tana cufa uffachuun, qaama gartee isii gallakkisuun tun eessarraa dhufte? Obboleeyyan kiyya, sunnaa eenyuti? Sunnaa Aishaati? Sunnaa eenyuti? Sunnaa Yahudaati, warra Garbiiti. Garii argita gartee yaani uffata isiin uffattu. Obboleeyyan keenya, Rabbiin سبحانه وتعالى nu haa gargaaru. Obboleeyyan kiyya, saniif gartee يا أيها النبي gartee قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن jeen. Gartee uffata hijaabaatiin tolti dubartiin Islaamaa. Obboleeyyan kiyya, waan akkanaa waan nurraa barbaachisuu miti. Gartee if eeguun dirqama taha. Dhiirtilleen akkasumatti uffata isiirraa barbaachisu uffachuun barbaachisiidha. Rabbi sodaadhaa, yaa obboleeyyan kiyya. Inshaallah, yaani waan akkanaa tana ifirraa eeguun dirqama taha. Dubaani waanuma san isiniif himuu fi, obboleeyyan kiyya, Rabbiin سبحانه وتعالى anaa fi isinillee haa qaceelchu. Warra viidiyoo kanarraa gorsa fudhatu Rabbiin سبحانه وتعالى nu haa gaafatu, uf gartee nu haa qaceelchu. Uffata keenyaas irraa nu gaafata, ibaadaa teenyaas Rabbiin سبحانه وتعالى irraa nu gaafata. Waa hunda keessatti Nabiyyi Muhammad صلى الله عليه وسلم jala deemu, waan inni dhufeen fudhachuu, waan irraa nu dhoorge dhoorgamuudha qabna. Obboleeyyan kiyya, uffata babbareedaa qaama keessatti taru, gartee ka owraa kee hin mul'ifne, ka si bareechu, gartee alaamaa mallattoo Islaamaa mul'isu uffachuun dirqama taha. Tana gartee إن شاء الله تعالى viidiyoo gabaabaa kana waliif share godhaan isinin jaa. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagaya fi rahmanni Nabi Muhammad maatii fi ahlii isaa irratti إلى يوم الدين itti haa jiraatu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته isinin jenna إن شاء الله تعالى. Dhiirtinis akkasumatti, obboleeyyan kiyya, owraan isaa gartee jidduu gartee yaani jilbaatii fi handhuuraa jidduu dhiirtinis sattarachuudha qabdi, obboleeyyan kiyya, inshallah. Dhiirti yoo jechaatuma ooluun gartee surwaala gabbuusee yeroo salaata sujuudu keessatti qaamni isaa hudduun isaa gamoo duubaa kan mul'atu jira masjida keessatti. Uffata bareedaa kan nama sattaru, obboleeyyan kiyya, gartee uffachuu qabna. Gartee gariin maaliyaa uffata suuraa adda addaa qabu. Obboleeyyan kiyya, sahaba Rasuula sallallahu alaihi wasallam waan isaan itti milkaa'aniin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jala deemuudha. Gartee kubbaa jala deemuu miti, kubbuma jala ce'u, yahudaa si quban qabne, warra kubbaa taphatu kan si quban qabne jala deemaa ooluun bu'aa takka hin qabdu. Gartee yoo tiimni kun asha mooye gartee asumaan waltuman gartee nagum. Rifeensaas gartee akkalaa gartee Meesii fi Roonaaldinoo cirateetuma deemaa ol, obboleessoo, gartee sittuun dhufne. Namni kun si akkanatti illee ciradhu siin jenne, maallaqa illee siiniif hin kennine. Gartee goblaa gartee yaani akkana fakkaata, xayyaara takka shimbirroo barartuu fakkaata. Rifeensaa siin ciree ciree gubbaa tana dhiisee, subhaanallah, maali waan kana xiqqeenya? Obboleeyyan kiyya, namni yoo diinaa kanarraa garagalee kal an'aam, akkuma beeyladaa ta'a. Saniif anaa fi gartee isinillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aadaanis, uffataanis, amantiidhaanis, ibaadaa waa hunda keessattuu isa jala deemuun dirqama nurratti tahaa. Wasalli allahumma wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Gartee waalaikum salaam. Mee dubartu, mee takkaan isin gaafadha, faranjuma uffata gartee kaafir islaama nu fakkaatu takka agartanii akka keenyaa uffata uffatee deemu hin argine, obboleeyyan keenya? Saniif irraa fagaachuun dirqama taha. Gartee man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum jaa Rasuule. Namni ummas tokko aadaa umma tokko amantii isaanii jala deeme isaanumarraa hijaa, karaa Nabi Muhammadii miti. Dhiifama isinirra dheeresse. Nagayaan naaf jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.